akkuma isin agartan torbaan dabree fi eega rajabni kun seene lakkuma gara ramadaana shaabaanatti as deemnuun maaddaa haraashii jennuun Harargee irratti bahaa fi dhihas tahee bifa nama gammachiisuun bifa qalbii nama hawatuun eeyba maaddaa haraashiidhaa eeyba santu deemaa ture. Maaddaa haraashii jechuun maaddaa ummata barnoota sagantaa barnoota ummata bilchaatee jechuudha. Akkuma golmaasaa timirtii jaangafa duraanii beeytanimi golmaasaa timirtii sanii beek maaddaa nama bilchaatee maaddaa haraashii yogga jaan akka namni bakka birootti akka maletti fudhatuumi. Barnoota abboota hahaawwanii hadargaggeessaa jechuudha. Karaa gabaabaan shamarranii jechuudha. Barnoota nama uf beekuu jechuudha. Haraashii jechuun kun waan leenjifamee bilchaate tokko jechuudha. Horii jechuudha. Namni gariin afaan illee beeku akka biyya teetii sanii miti jechuu fedheeti. Ummata bilchaate leecalloo beeku bu'aasaa beeku jechuudha. Barnoota ijoolleetiimi kanama guddaa jechuudha. Haraashii yoggaa jaan nu biratti haraashii jechuun jiboota yookaan sangoota lafaan qotan qofa jechuumi. Namni waan tokko keessatti muuxannoo qabu yookaan waan tokko cimsee irratti hojjetu bar haraashiidha hunnuma jaaniini leenjifamaa jechuudha. Muuxannoo qaba jechuma gabaabdutti. Maaddaan sun keessaa'uu taa shamarranii jechuunis haawwanis jechuu dandeenya. Ta dubartoota haa jennu gabaabatti. Eeybii dubartootaa suni yoo dhugaa rabbii taate wallaahi waan akkasin nama gammachiisu. Ummanni shi'aara islaamaa uffata ajaa'ibaa uffatee yunifoormii maaddaa haraashiidha. Yunifoormii bifa adda addaa ta isiinuu bareedumina uumtu dachiisan irratti. Torbaanuma dabre kana hirna doobbaa akka Harargee dhihatti yoo fudhannes waan hedduu nama hawwatu. Mi'eessoo aanaa mi'eessoo aanaa doobbaa aanaa xuulloo magaalaa hirnaa yoo dhugaa rabbii taate nama qalbii sarra dhamti islaamummaa jirtu. Dhamti islaamummaa qalbii isaa gubbaa jirtu waan hedduu baay'ee nama gammachiisu. Gammachuu akka itti ibsan hin qabne nama gammachiisa wallah. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أبشروا شمرانكية دبرتوتا خينيا قمدا كغارت. ومن يعظم شعائر الله ملتو إسلاما ملتو دبرتي إسلاما هجابني إسن ينفورمي فكيستني أفتنسون eenyummaa teessan maalummaa muslimaa itti ibsitanii calaqqiftan sodaa takka malee shi'aaraa beek diini waajiba rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ummata irratti taasise waajiba rabbi dubartii islaama irratti taasise yaa ayyuhan nabiyyu قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. آيات خلد ليدني بيك آيات خلد ليدي والله ربي آيات خلد سبو سي أكما صلاة أججت خلد ليسي أجج خلد ليدني بيك. حقوقة ثاني هجاب ثاني جلابيب ثاني مترى إلى ميلتها حقوقتني ها أفتني اتناهم جير ربي نبي محمد صلى الله عليه وسلم سنك أبتمان آيات سلفق بوفتني أكما صلاة تدليدن أكما آيات صومنة تدليدن أكما آيات صلاة تدليدن أكما آيات برور تدليدن آيات حجابا خقرا كتابا رتمالي نمني قرين بين لفت قبوفتني اتدليدن شمران
galatooma galata isiniin malu galata isaan malu rabbi subhaanahu wa ta'ala ha guddina isaatiin malu rabbi isin haa galatoomsu jechuu barbaada akka nama tokkotti akka abbaa tokkotti gammachuu guddoo na dhagayama gaafa hijaabni kun eegaleen beekatu nama hijaaba kana dubartiin biyya teenya akka hijaaba uffattuuf karaa taraarirraa hin tokko anis duuba ar'a bifa kanaan dirree sanif bahee namni akkasitti bifa kanaan shamarran islaamaa mul'atuun ar'a ergaadhallee beeki keessisaa abbaan fedhellee yoo diinsaa gadhiise qajeeloo naa dhageeffadhu baabaa kee abbaan fedhelleen dubartiin garii yoo diinfii gadhiifte yoo eenyummaa ufii wallaalte maalummaa ufii wallaalte waan rabbiin itti ajaje dhiifte uffata rabbiin uffadhu jeen dhiiftee uffata biroo jirjiirratte waan rabbiin hojjedhu jeen dhiiftee waan rabbiin irraa dhoorke hojjette abbaan fedhellee duniyaa tanarraa yoo akkas godhe nuti hin goonu nuti rabbii keenyatti amanne aayaata kanatti amanne jechuu haasawaan odoon ta'in gochaan agarsiiftan duuba shamarran heddullee nu keessaa ta daangaa cabsite oduma jirtu rabbiin hijaabbadhu jennaan hijaaba darbite rabbiin dhiiran walitti makamin jennaan itti laaqamte rabbiin sharafa kee eeggadhu kabajaa ta'e eegi ati dubartii kabajamtuudha kabajaa ta'e eeggadhu jennaan kabajaa fi dhiifte naasii maka jaloo dhageeffadhu lakki kalaa halaalitti fayyadadhu karaa haraamirraa fagaadhu jennaan dirree bahee namni waan godhu dhabee rabbuma akka waan sagantaan rabbuma faalleysuudha namni gariin akka waan rabbitti qotaa godhuudha akka waan rabbi qotaa godhuu tahee oduma namni gariin argamaa jiru lakkii nuti warra rabbii ajajamu warra ajaja rabbii jalatti bulu jettanii bifa kanaan diin keeysan barachaadha yeroo tana keessatti bifa tanaan mul'atuun keeysan waan taphatti laafatii miti rabbi jazaa gurguddoo isinii haa kafalu karaa bareedaa qabdan karaa kana itti fufaa isinii jechuu barbaada shamarran maaddaa haraashii warrin eeybatee isan dhiyoo tana argaa jiru kan inni agarrilleen haganallee dhufaa jiru kan inni argaan jirrilleen haganaa dhufaa jiru ka torbaan as deemu kana keessa dhufu sabtii as deemtu jiru alhada as deemtu jiru ilaa ramadaana ga'utti warri waan kana walit dhaabuudhaaf karooraa fi sagantarra jirtan hundi keessanuu dura bu'ee galatoomaa galata gurguddaa rabbi isinii haa kafalu jechuu barbaada ijoolleetii ilmaan kiyya ustaazan وان كان برسيفتن اي والله ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين دعاني درسوني برتوني اسلاما شيكا والروان كان هجتا برسيسا كان برسيفتن برنوتا نما قداد آخنا أفانو إسا قالون دين سانمني أكمي براتوك أبا جتني بيا أدت وان كان الرت إيي فتني الرت هجتا قالتو ما إسنين جادو أستاذي وان كان الرت دليد وان قاري دليد ديبير هذا تلجت هذا بروتي في هذا الرلي تلجت أمة تلجت جيتشدو لكن جلو دقي فدو شيخي وما دليد خنا وهنگ إسين جبدودا توك أمة تلجا جرت هذا تك دبرتي تك تلجو جيتشون ماتي تلجو جيتشون دبرتي دلسان هقا دين برسيفتن جيتشون إلمان إسان جل جرو هندا أكا إسان دين براتن غوتن جيتشون إذن أمة أوما جرتن أمة تلجا جرتن جارا أسديمو ور دين بأتو إلمان تلجا جرتن هذا تلجو خنان هذا أرى إلمان قبدو في تغنا هيرم تلي دبر أكي خيس يروخا إسلام ما أكسي قرأوسان توحيد قرأو سيرا قرأو فقه قرأو تفسير قرأو وني تكخرانا فين دابتي قمان أحكام إسلام خاد أدى واي هيكا واي نخا واي هيرما واي فودا واي بيتي غرغري
واي الميا هم قوت وان مسألة سلا ججبدو جان اللي أبتني ورع كسيك أرو وقاتل الجنو ماتي تلجو جر أمة جر أمة ججدو ناجبادو شيخ خي الأم مدرسة هاتي من برنوت هاتي جان إن عددتها يو هادتك قبعيستي هادتك تلجتي أعددت جيلا جارات تلجتي جاراتك تلجتي ججدو هاتي مدرسة من برنوت يو هادتك قبعيسو ججون ilmaan isii jala jiru qopheessuu jechuudha jaarsa isii qopheessuu jechuudha waan isiin irratti abbaadhaa san qopheessuu jechuudha dubartoota dila raaretti bahee baay'inni isaa nama ajaa'ibsiisu kana tolchuu jechuun fuuldura jaarraa as deemu fuula dura bareechuu jechuudha gammadi sheekha kiyya waan laaftuutti miti waan ati jirtu waan gaarii hojjette sheekha kiyya درسي شخية جزاء سبراتات رب سيها خفلوا واجب إسلامتين دامبد خيركم من تعلم القرآن وعلمه الرجال النما معلم الناس إن قرطمين بشان كيس يرتو في وني بررو في وني روحي كبو هندي نما وانما برسيسو اي بسنيج النبي صلى الله عليه وسلم اي بسان كيس يرت برسيسا خي شيخ خي استاذ خي درسي شخي قالتهم بابا خي قالتها غرغدا إسا فكاتو رب سيها قالتهم هدو سر غمدي بيخ هدو للبا توريل وايسن هدو جنا هيت نغمچيفتي بيخ توكو توكو تسي بداسو وان دندو ربي بداسا إسا براتي علمي ديبتو علمي سيها قلج خدينك دي بربادو دينك دين سيها قلج خبلتي بريدو فيتو بلتي بريدو سيها قل خدعوا خنكي بريكتي اتفوف فولدرو خنكي فولدرو دعوا جرو دين جرو دعوا جرو دينك دي جرو جرينيا جرو حواسما جرو بريدو رب سيها تاسسو خنان سيها غمبچيسو فولدرو اللي ناجبات جچو برباد اكا غاري ناجبات دويت وان غاري قبدي قل ربي الله ثم استقم نام سنبي نام صلى الله عليه وسلم خراب ريدا قبتي ناجبات باباخي خنا ديره جچوني بيخ yeroo fedhe keessatti ana jee khamulatu waan isarraa eegum hojjetu ashaaraa ummata ofirra khaawu jechuun dhiirti tanaabe eega maddan haraashii taati barsiiftutun dhaabbatte haadha meeqatu ilmoo ofirratti iyyeeffate haadha meeqatu abbaa manaa wajjiin afaan wali qaceeluu dide afaan wali qaceelee walitti araarame dhiira meeqaatu galata himate aboo eeguma qaraatii tana eegaltan haati manaatu nuu qajeelte walit tolle jee nama meeqaatu gabaasaa godhaa jira bultillee tolchitee rakkoo bultillee furtee lakkoo maatillee fure barnoonni keekun rizqiin hin gaafatin insha Allah biyyitun hawaasni kun ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ودور ربي يتكا توتي تكا ربي فيتي أمنتي ربي صداتي ربي بلتي بركا سميدكيتين بنافجي توتتي يواتك نران صداتين ورّي مادة حراشي خيس جرتو إيراس تهي دوبرتس تهي إن شاء الله فول لدرخي تميصوماتي تقبناتي ترزقيتي أبدا ربين أدو أراتنا بودا سياكيس وان ديم تبر بادو بكاتي جرتو تربي سيغاليك إن شاء الله تعالى برسيسا خي خانا هجتا جرتا بيه خنا دلقا جرت وان بريدا دلقا جرت ناجبات دوكا غارتي akka itti isin dhaqqabu dhabee gammachuu asumarraan isinitti ibsu jira naajabaadhu baabaahi waan bareeda jeeta naacichi warri maaddaa tana barsiiftan badhaasni keessan rabbi biraa insha Allah ta'ala warri maaddaa tana bareessanii barsoota kan asbaaftan kun waan torbaan kana miidiyaa social miidiyaa deemaa jiru bareedaa kan warri irratti ifaajee gootan jazaa rabbi uf biraa isinii haa kafalu warra lafaati isin warra lafa qabatee lafaa fi lafa irra dalagu jiru دين أمته في رد لبوجو أمو ونين دامو ديراف هدراك ور جارتي تنتجلا نافني برو جارتي سلاكي سوتي سيبي كيدوا سلاكي تي بي سلاكي تانغا فيدي تي تولي دوبان سلاتو تيسدو ايه مسكين جارتي تسنجلا نافنا قراتي أكا
madda harashii ganda shaadam tuulaa akkasitti dubartii qofattin dhiisinaa dhiirtinis falmadhaa bakka kana dargaggeessi as biyya tana keessa jirtan shamarran qara'aa jiru kana ati akkum amma jirtu kanaan nin fuudha yoo jette rakkisaa ta'aafee salfii qaraatii keessa seeni atis duuba dargaggeessi salfii qaraatii seenitu baradhu atis diin keetirraa wanni si dhoorken jiru hoggasan isin lamaan kun hoggaa waliin dhuftan ilmaan ajaa'ibaa ilmaan oromiyaaf ta'u ilmaan diiniif ta'u ka diinagdeef ta'u ka duniyaaf ta'u ka hawaasaaf ta'u ka aakhiraaf ta'u ka duniyaaf ta'u uumuu dandeessi isin jidduu argamuu danda'a jechuudha yoo ati jalaa hafte allaattii gofla tokko hin qabne ta'a itti naa sharra ki dargaggeessi bakka jirtu